Abrishiin jaalalli ruutaa biddilibsii jalatti akkuma hambiseen biddilibsii jalaa isa hin baasne erga kaleessatii mana hin baane dabbirameetuma ta'a kinoo manni na nyaataa jira bakka isheen jirtu natti himaa eessa jirti dhaqeetan dubbisaa maaliif xalayaa sana akka barreessite jedhanii akkasitti dubbatan dhaqanii jajjabeessaa jiranii jechuudha obbo Ifashaan dhufanii jajjabeessan jajjabaadhu gurbaa namatirraa du'e moo kittaanate moo maaliif dilsiinoo malee ta'aa jiran dogongorra jiru kana jedhanii sirreessanii jaartii ofii wanta jiru itti dubbatanii galfatuudha moo mataa inumaa gammachuu keessadha gurbachi intalattii waan irraa deemteef guyyuma takka afaan isaatiin isheen ulfaadha waa garaa qabdi hin miidhamti isheen kophaa ta'uun barbaaddu hin jedhu manni na nyaataa jedha manni na nyaataa jira manni na dabbaree jira jedha min aynatu no manni nyaataa jira dhirsuma akkanaa isinitti hin qabin lamaanኛውም ifaa fi abrishisni fidee jira ifaani gaashiyeen naa bilbilee koottaa asitti boqonnaa fudhatu abrishillee naan jedhee kanaafuu amma dhaqeetan itti hima abrishii bilbila narraa kaasaan jiru naan jedhee anillee kana boodatti nama tokkoof jedhee namaa waliin dhabu ani sababa isaaniitii fi ifaadhanillee aabeedinillee wal dhabeen jira isiniinillee wal dhabeen jira animmoo osoo tasgabbaa'anii isaan lachinuyyuu xiqqoo booqatanii achi boodatti erga boqotanii booda waliinaa isaanii malee miira kanaan illee waliinaa isaan dansaan dhufu kanaafiyyuu amma dhaqee beenu buttaa jaraa deemna jedhaanii maazariin illee akkasnaan jettee inni illee achittaa booqatu isheen illee achittaa hanga torban tokko haa teessu amma miira keessa galanii walitti dubbachuunis dansaa miti innaa waa'ee isaaniitiif anillee abeeliin illee wallali hiriyaa yeroo dheeraa nama baay'eedhaan wallolee innaa namni natti dhaadates jira ruttadhammaa akkas jetti naan jedhanii ani garuu kana booda nam tokko isaaniif jedhee nama tokko waliin dhabu huma isaaniitii dubbatanii haa furanii garuu hunduma keessattiyyuu galata waaqayyoo jechuudha wanti kun hundinuyyuu ni darbaa wanti hin darbine hin jiru rakkina keessa ta'anillee waaqayyoon galateeffachuun dansaadha amma garuu abrishiin dhaqee hin deemna buttaa jaraa jedhaane maatii isaa bira dhaqee haa booqatu haa tasgabbaa'u kophaa isaa mana keessa jira midhaan illee nyaadhu naan jedhe kaleessa nyaata geesse fi alaa xalabsiisee xalabiyyee geesse fi nyaata sanillee nyaadhu jedhe kaleessa galgalamoo bira bula jedhe na biran bultu jedhe na aaree san muufatee wallolanii abeelii walitti dudubbatanii abeelii yeroo san aaree deeme anillee ergasii si bira bula jennaan inillee akka na biran bulle naan jedhe deeme naan jenna anillee isa biran bulle nyaata garuu ergeef hin ture hin nyaanne kophaa isaa immoo mana keessatti hin dhiphataa yaadda'a innaa namni kophaa mana keessa turummoo waan hin taane ofitti yaada kanaafuu namni kun kophaa isaa mana keessa turuu hin qabu kanaaf deemnee buttaa jira haa booqatu jedhee dhaqeetan itti waa gaashiyyee kan jedhe gaashiyyee irraa immoo bilbila kaasaa hin jiru jedhee dhaqee bakka gurbachi nyaata illee dideechuudha diddee akkasii nyaata diddee reefu jaalallis qabi jechuudha akkasii ay fakkeessa innaa hamma dhaqee dhaqdaaniin maaltu jira wantaaraa jennaaniin wantaaraan jiru gaashiyeen naa bilbilee ture naaniin maal jedhan jennaan koottuu asitti booqattanii abrish waliin koottu naan jedhan jennaan maaliif itti himtee jedhe inji maaf itti himte jetta jireenyi kee maatii kee bira qofa miti miidiyaa irra jira waan ta'eef nama kamutu beeka nama kamitu argaa nama viidiyoo fayyadaman miti jedheen innaa amma maal jedharee jennaan itti bilbila narraa kaasaa hin jirtu inni narra kaasaa hin jiru kanaafuu haa dhufanii booqatanii koottati asitti booqadhaa isheen illee haa booqattu kanaafuyyuu beenuun deemnaa jennaan inni ani amma waa'ee ruuttaa hin dubbadhu jira ifaan waa'ee ruuttaa hin dubbadhu waaqa qaamaan nuti argine waliin dubbannutti waa'ee isheen dubbadhu jedhee innaa beenuun deemnaa achitti booqattaa naaniin abrishii ani jireenya nama kamii booressuu hin barbaadu jireenya maalii booressite jennaa maatii kiyya abbaa fi harmee fi haadha koo jireenya isaanii akka boora'uun barbaadu maalitti booressitanumayyuu yoo as teesse yaadda'anii boora'anii beenuun deemneen booqannaa isheen illee achitti haa booqattu atillee booqadhu san booda tasgabbooftanii yeroo wal argitan wayyaa amma miira kanaanii hin ta'u beenuun deemnaa jennaa hin deemanii tokkicha ishee argee maaliif xalayaa sana akka isheen barreessite gaafadha maaliif hagas hunda barreessuu ishee barbaachise xalayaa sanirratti hin deebi'u atillee jireenya kee jiraadhu anillee jireenya koo jiraadhettee barreessite kana hunda maalan ishee godhe murtoo akkasii murteessite garuu amma hin deemu ishee gaafadhu malee jedhe
amma miira kanaa yoo wal argitan dansaa hin ta'u. Abrish waan namni sin jedha dhagaye beenu deemnee booqattee achi booda deebitaa isheen illee haa tasgabbooftu atillee miira keessa galtee isheen illee miira keessa jirti miiraan barreessite ruuttan sirraa adda bahuu barbaadde osoo hin taane miira keessa galtee kana barreessiteedhe dhuguma immoo ruuttan adda bahuu barbaaddu dur ture silaa osoo kan adda baan ta'e qorumsi sun hundi osoo waa garaan godhate waa baay'ee namni jechaanii waa baay'ee ta'anii waa bo'aan ba'anii nama baay'een jireenya isaanii keessa seenee amma garuu nama gonkumaa yaadamuuna inuma Abrish waan daa'ima haasa'anna tokkicha kana gaafadhee yoo isheen hin deebi'u jettee diddee anillee bakka buttaa jaraa deeme maatii kiyya bira jiraadha yoo barbaadde mana kana keessa haa jiraattu yoo barbaadde mana kana keessa namni barbaade haa jiraatu jedhe. Innaa dubbii daa'imaan haasa'inii waan argite haasa'inii hojii akka daa'imaan haasa'inii kun hin ta'u garuu amma dhaqxee booqattee achi booda deebitanii haasoftanii beenu jenna hin deemanii. Wanta jiru sirreessu malee hin deemu lammata deebi'ee buttaa jaraan deemu dhaqeen tokkicha ishee dubbisaa fedha ishee nan gaafadha ana booda homaa gochuu hin danda'u anillee jireenya kiyya jiraadha fedha isheen ta'ini maaliif garuu murtoo san murteessu ishee barbaachisee ana manni na nyaataa jira asiin suuraa ishee argee yaadadha mana yoo keessa dhufe ishee yaadadha kanaafiyyuu ana waan kana sirreessu malee hin deemna naan jedhee naabeelini garuu zona madhageessee jedheen inni irra deebi'ee kadhate Abrish garuu hin deema dheedide maaliif xalayaa san barreessitee adda baana jettee osoo barbaadde viidiyoo dheengaddaa san keessa yeroo waliin dubbannu dubbachuu hin barbaaddu amma garuu xalayaa irratti barreessitee maaliif akkasitti naa ergite adda baana kana booda waliin arginu jireenya mataa keetii jiraadhu anis jireenya mataa kiyyaa jiraadha naan jette garuu amma tokkicha kana argee fedha isheen hangaafadhaa bakka isheen jirtu abeelsitti mee jenna lakkii abiilnaayyuu hin bilbilee akka kaleessatti jedheeni kanaafiyyuu bakka mi'ati bilbiliitii fi bakka isheen jirtu yoo sitti agarsiisu illee baate silaa sitti agarsiisu dhaqii haasofsiisii jedheeni faadhaan Abrish ashi bakka nan haasofsiisa jedheeni haasofsiisiti yaada ishee irraa fuudhii san booda waliin buttaa jaraa deemne bakka aniyyoo achitti galaa wanti hundumaafuu asitti na dabbaraa jira galeen achi ta'a maatii kiyya biraa jedhee hojii dubbii daa'imaan dubbatiniiti boqannaa godhu isheen illee torban tokko haa teessu achi booda deebitanii wal argitanii miira kanaa yoo wal argitan ammallee furmaanni tokko hin jiru dheenarra ifaan nama guddaa ta'e naa kanaafuu hundi Abrish ati wal argiitii fi yaadarraa fuudhinatti fidi san booda deemnaa dheen amma garuu hin deemu jedhanii dhukkubsatanii kinoo mana taa'anii manatti hafan biddilibsiin maramanii baddadamaa jiran nama isaan badaduutti dhafe mana natti qorre jedhaa suura argee yaadadhe jedhaa antee maalan balleessiteettaa nan maalan balleessee murtoo kana murteessite isheenii akkasii deemiti badii kee amaniiti giifti dureetiyyaa gaafa sana miira keessa galeetanii waan hin taane hojjedhe intala saniinillee eeyyama kee malee wal argee miira keessa galeetan yeroo ishee waasiin jettu sanillee callisee ati jireenya tiyyaadha ati simboo tiyyaadha ati damma tiyyaadha ati waa hunda kiyyaadha eeyyani wanta ani godhe hundinuyyuu laphee kee cabsee jira si gaddisiisee jira kunisiif hin malu ture ati iftuu tiyyaa ati bareedduu tiyya ati simboo tiyya haadhoo koo si akkeen jira dhiifa manaa godhi kana booda immoo akkan hin dogongorre akkan irra deebi'ee dogongora akkasiin hojjenne silaa namni hin dogongoraati eeyyama waaqayyoo haa ta'u habiibtii tiyya jedhee dhiifama gaafachuu qaba malee amma kana waan balleessine akkasii akka nama dhukkubsatee biddilibsii keessatti galee midhaan nyaadhuun ilmaayyuu maal jedhee natti tolee jira haala kanaanii bakka ani hin barbaadu hin deemu maal sitti tolee manaa hin baatu maatii yaaddaa jiranii dheenifa natti tolee jira asuma ta'a wanti deemuuf hin qabu garuu yeroo tokko fedha ishee nan gaafadha sana booda murtoo kiyya murteessa akkasii midhaan nyaadhu jechuun mana hin ba'u jechuun mana yaadallee dhaqennaan diddee midhaan nyaadhu jettaa kophaa kee mana keessatti kan asitti tolee dheenifa hin fakkeessa maal akka ishee gaddisiise wallaaleeti yoom seeran dhiifama gaafate silaa kaameeramaan wal arganii kaameera duubatti dhiifama hin gaafatu jechoota amma sinin jedhe kana fayyadame akkas jedhee nazo gaafatee dubartiin kana bira hin dabartu akka waan hin balleessine maalan isheetti balleesse akkasii waan balleesse hin beeka gaafa dubartiin ormaa alaa dhufte giifti duree keetirra dubbattu maa calliste haadhoo koo giifti duree koo habiibtii koo jedhee dhiifama gaafannaa san bira hin dabarsu sossobbii jaalanna dubartiin dhageessanii miti jechoota matana yoon fayyadamee fin ofirraa baasa kinoo akka nama hurufaa walitti muufatanii dhufanii dhiifama bakka dhiifama jedhan hin ta'u sun ayoonam even jaarsaaf jaartii miti nama jaalatu tokko sossobee si deeffachuu miti nama alaa walitti muufattee yoo seeran dhiifama waliin gaafatin ayoonam hin ta'u
amma kun immoo fakkeessan jaalala ishee miidhamee mataa rigata abeet taa'ee fiilmii ilaalaa ture ifaan dhufnaani fiilmii balleessee mataa qaqqabachuu eegale sanuu manni natti qorre jedha guyyaa tokkicha ishee na jalaa miidhamtin jedhu bara nama uffata sii miicuu dhabdee nama nyaata sii dalagu dhabdee alaa nyaatta isas akkasii nama caammaa sii hidhu dhabdee nama biddilibsii harkasitti uffisuudhaaf deemu akkami saamaanniñoom ani simbiraan ga'ee jira abboo namichi kun fakkeessaa miti hundaafuu simbiraan ga'ee jira kana kan jiru nyaata hafe jedha nyaata dhiise jedha cinqame jedha takkicha wal na agarsiisa jechootuma inni fayyadameyyuu har'a silaa akka jechuun qabu tokkicha dhumaatiif ishee gaafadhe dheera hunda ruutaan abadan isarraa adda ba'uu hin barbaaddu miiruma keessa galtee jechoota san akka inni deeffatuuf barreessite malee sijjammar dur ture sila Ozo waa garaan qabaatiin jechoota waa baay'ee dubartii waliin yeroo inni ol baatu gabboo yeroo san ture amma garuu gonkumaa yaadamu inni kun immoo hin fakkeessa dhuguma sossobee osoo deeffatee malee ayoon alamaanniñaa maati biddilibsii mara dhutaa dhufanii si jajjabeessani akkasi waa qabadda harkatti dhaqaa fi garuu warra dhaqxanii gaafattan dhageessanii jirtu viidiyoo biraati deeggaru hunda gaanturaa oduu baay'isee jira baay'ee baay'ee baay'ee